Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama akkam jirtu hordoftoota chaanalii YouTube Abdul App. Barnoota haalaan barbaachisaa ta'e seetingii namoonni baay'een itti hin xiyyeeffanne kan haalaan faayidaa guddaa qabu takka isinii qabadhee dhufeen jira. Namoonni baay'een seetingiidhuma as jiru keessa seenuudhaan wantoota adda addaa sirreeffatu. Garuu wanni baay'een asirra jira. Bakka kanarra irra caalaan isaa yeroo bilbila fayyadamtan yoo ofiin gadi baafattan malee mallattooleen as jiran kun xiqqoo qofatu gadi isinii bahuu jechuudha. Keessattuu wanni akka viidiyoo iskiriinii itti waraaban, wanni akka sagalee maayikii oonii godhatan, wanni akka waayifaayiin bilbilan keessattuu viidiyoo iskiriin riikoordiin kun jalqaba irratti as isiniif bahee isiniif mul'atu jechuudha. Dirqama baafattanii asirra kaayyachuu qabdu itti fayyadamuudhaaf jechuudha. Wanta akka saayinkii kun meeseejiin baay'een nuuf hin seenu jettu, sagalee waraabuu nu dide bilbilli keenya jettu, mallattoolee kana dirqama as baafachuu qabdu jechuudha. Yeroo bilbila keessan gaaraa gadi haxooftan mallattooleen faayidaa qaban baay'een dhokatanii taa'u yoo isin ofiin gadi baafattan malee ofii isaatii gadi ba'ee asirra isiniif hin taa'u jechuudha. Bilbilli baay'een iskiriin riikoordii faa ofii isaatiif qabaa, isin garuu aappii gadi buufattanii fayyadamtu. Kanaafuu haala salphaa ta'e mallattoolee as jiran kana haala kamiin itti ida'anna, kan asirra hin jirre haala kamiin gadi baafna ka jedhu waliin ilaallaa jechuudha. Isteeppiin isaa baay'ee salphaadha. Haga xumura barnoota kanaatti na waliin turaa isiniin jecha obboleeyyan chaanaalii kanaaf haaraa taatan sabiskiraayibii, laayikii, sheerii hiriyoota keessaniif gochuun na waliin turaa isiniin jecha gubbaa gadi haxaa'uudhaan bilbila keenya haala kamiin mallattoolee achi keessaa hanqatan kan bilbila keenya irra jiran garuu kan nuti itti fayyadamaa hin jirre haala kamiin arganna isa jennu waliin ilaalla. Sirriitti gadi haxoofna haga dhumaatti jechuudha. Yeroo haga xumuraatti gadi haxooftanii kaatan haala kanaan nuuf bana jechuudha. Bilbilli hundi keenya mallattoolee gubbaa jiran sarchii jira, ka power ofii mallattoo seetingii jira, tuqaa sadii xixiqqoo jirti. Tuqaa sadan sana tuqanna mallattoo asiin jirre gadi baafnee itti dabaluuf jechuudha. Tuqaa sadan bakka kana jirtu yeroo nuti tuqnu filannoo adda addaa nuu kenna. Edit batanii jira, quick panel layout jira, status bar, contacts jira. Edit button ka jedhu fayyadamna jechuudha. Edit batanii kanarra seenuudhaan waa lama irraa fayyadamna. Inni tokko edit bataniirra yeroo tuqannuga haala kanaan nuuf baasa. Ka gara gajjallaa jiru kan nuti already gadi baafanne anamma hedduu gadi baaseen jira. Kanaafuu xiqqoodha ka gubbaatti hafee jechuudha. Warri kun ka gadi hin bahini, kan ani itti fayyadamaa hin jirre ka dhokatanii jiranii jechuudha mallattooleen kun. Warri gara gajjallaa jiru immoo kan hin gadi baasee itti fayyadamaa jiru jechuudha mallattooleen jarri kun. Tokkoffaa mallattoolee kana bakka jijjiiruu dandeenya. Yoo bakkuma fuuldura kaayyachuu barbaanne jechuudha. Viidiyoo editingii kana gidduurra fiduu akkasuma daataa ol dabarsee gad dabarsuu waayifaayi cinaa yoon kaa'uu barbaade waan hin barbaade bakka wal jijjiiruudhaaf na fayyada. Inni tokkoffaan jechuudha. Lammaffaa immoo waan gaara hin jirre gadi fidannaa jechuudha. Kanaafuu tokkoffaa bakka wal jijjiirree itti fayyadamuudhaaf bakka wal jijjiirree bakka isaa salphaadhumatti jechuudha. Daataa kana geessee waayifaayi cinaa yoon kaa'uu barbaade mallattoo daataa irraa cufanii banan harkumaan qabeen irra qabeen harkisee geessee bakka sana kaahaa jechuudha. Amma waayifaayi cinaa taa'ee jira. Tokkoffaa kana bakka wal jijjiiruudhaaf nu fayyada jechuudha. Viidiyoo editingiin kun jala jira. Gidduurra yoon geessuu barbaade irra qabeetuman gidduurra geessee bakka hin barbaade irra kaahaa jechuudha. Tartiiba isaa tolfachuu dandeenya jechuudha. Inni lammaffaan ka gubbaa ka jalatti hin baafanne, warri gubbaa kun ka gadi hin baafanne. Kanaafuu gadi baafachuudhaaf maal goona irra qabneetuma gadi finna bakka barbaanne geessinee kaayyachuu dandeenya jechuudha. Feenu xumurarra geessinee keenya, feenu gidduurumarra bakka barbaanne geessinee keenya waa tokko rakkina hin qabu. Waan nu barbaachisu achi keessa muuziik sheerii na barbaachisa ta'e muuziik sheerii kana irra qabeetuman gara gajjallaatti gadi geessaa jechuudha. Yeroon geessee fidee bakka hin barbaade irratti geessee gadhiisa. Irran qaba, irra qabne gara gajjallaatti gadi finnee gara gajjallaatti gad dabarsinaa jechuudha. Muuziik sheerii gad dabarse. Ammallee waan biraa waan na barbaachisu fideen gadi itti ida'aa jechuudha. Waan isin barbaachise irra caalaan mallattoo achi keessa jira. Secure folderiin kunis na barbaachisa waan ta'eef irra qabeen gara gajjallaatti gadi fidee gadi dabarsaa jechuudha. Isallee gara gajjallaatti akka yeroon gubbaa gadi harkise mallattooleen kun naa bahanitti itti fayyadamuudha. Create noottiin kunis noottii adda addaa barreeffachuuf na barbaachisa waan ta'eef isas irra qabeen gara gajjallaatti gadi dabarsaa jechuudha. Irra qabeen harkisee fidee bakka kana kaayyadhaa jechuudha. Ifan baasaa jira ka dhokatee seetingii dhokatee taa'aa jiru mallattoolee dhokatanii taa'aa jiran gadi faafataa jira jechuudha. Keessattuu jara akka iskiriin riikoordii maayikii adda addaa waan baay'ee faayidaa qaban hedduu jiru achi keessa. Ammallee warra kana tafe
Jarri kunis na barbaachisu taanaan waan itti fayyadamuu barbaadu guutuu irra qabeen harkisee gara gajjallaatti gadi geessaa jechuudha. Kalariin kun na barbaachisa waan ta'eef isas gadin dabarsaa jechuudha. Amma warra kana qofatu hafe warra kana achumatti hin dhiisa yoon barbaade yoon fedhes guutuu jaraa gad dabarfadhaa jechuudha. Sanaan booda erga mallattoolee haaraa gad dabarse kan argitaniittu warri kun egaa haala kanaan tartiibaan dhufanii asnaa seenanii jiru jechuudha. Keessattuu iskiriin riikoordiin yeroo jalqabaa yoo isin gad hin baafne ofii isaatiif achi ta'a jechuudha. Kan dhoskuu barbaaddanis irra qabdaniituma geessitanii gubbaa keessu kan isin hin barbaachifnes keessaa baasuu dandeessu kan isin barbaachisus gadi fiduu dandeessu jechuudha. Waan isin hin barbaachisan ol deebiftu. Sanaan booda resetii fi danii jira. Dan isii jettu tuqnaa jechuudha. Danii yeroo tuqne mallattoon nuti gadi baafanne guutuun jira dhufanii as nuuf seenuu jechuudha. Yeroo nuti bilbila keenya gubbaa gada xoofne mallattoon nuti baafanne keessattuu iskiriin riikoordiin baay'ee barbaachisaadha. Iskiriin riikoordii isaas gadi baafannaa jechuudha. Amma mallattoon haaraa gadi baase dhufanii as naaf seenanii jiru jechuudha. Mallattoolee kana oonii gochuudhaan muuziik sheerii, seekuir fooldarii adda addaa suuraa adda addaa keessa dhoskuuf nootii barreessuuf waan baay'ee niir sheerii gochuuf waan adda addaa mallattoolee ajaa'ibaa kan salphaatti itti fayyadamuu dandeenyu kan aappii nuun barbaachifnetu achi keessa dhokatanii jiru jechuudha. Salphaadhumatti mallattoolee sana gadi baafne itti fayyadamnaa jechuudha. Keessattuu iskiriin riikoordiin kun faayidaa guddaa qaba. Bakka wal jijjiiruu dandeenya daataa amma waayifaayi cinaa kaa'ee waayifaayi cinaatti dhufee naaf bahee jira jechuudha. Kan as keessaa nuun barbaachifnes keessaa baasuu dandeenya haaluma wal fakkaataa taheenis jechuudha. Power savingiin kunis baay'ee barbaachisaadha. Protect baatiriin baay'ee barbaachisaadha. Yeroo laayivii seentan yoo sagaleen isin dide laayivii maayikiroofoonii ni qaba. Akkasuma warroonni sagalee waasaappiin keenya sagalee erguu didee sagalee iimoon naa erguu didee meeseenjarii naa erguu didee jettan maayikiroofoon aaksasii laayivii maayikiroofoonii banachuudhaan haala feetanii itti fayyadamuu dandeessu jechuudha. Mallattooleen kun egaa irra caalaan jira jalqaba dhokatanii jiru jechuudha. An jalqaba baay'ee jira gadi baaseen itti fayyadame waan ta'eef xiqqoo qofatu achi keessatti hafee xiqqoo achi keessatti hafes haala amma isinitti agarsiisen gadi baafannaa jechuudha. Kanaafuu gubbaadhumaa bilbila keessan gada xooftu tuqaa sadan gubbaa tuqnaa jechuudha. Tuqaa sadan gubbaa tuqnee idiit batan ka jedhurra tuquudhumaan keessa seenna. Idiit batanii keessa yeroo seennu ka addaatee gubbaa jiru kan nuti gadi hin baafatin ka jalaa waayifaayi fi wantoonni adda addaa tartiiba san keessa jiran kan nuti gadi baafanne ka keessaa hin feenes gubbaatti ol dabarsinaa jechuudha. Irra qabnee gubbaatti ol dabarsinaa nu keessaa bahaa jechuudha. So haala salphaa kanaan bilbila keessan gubbaa gada xaa'uudhumaan tuqaa sadan tuqxanii idiit batan jettu tokkoffaa bakka wal jijjiiruu dandeessu ka barbaadan dura aansuu ka barbaadan fuuldura geessuu dandeessu lammaffaa ka dhokatee jirus haala salphaa ta'ee kanaan gadi baafachuu dandeessu jechuudha. Steppiin isaa baay'ee salphaadha. Itti fayyadama isiniin jechaa itti fayyadamni isaa salphaadha. Barnoonni keenya har'aas kana fakkaata. Ka haaraa taatan sabiskiraayibii akkasuma laayikii sheerii hiriyoota keessaniif gochuu hin dagatinaa isiniin jechaa haga barnoota kutaa itti aanu walitti deebinutti turtii gaarii nagayaan tura.